Demittiin arkabate didde. Arkabeera jettu iyyite. Arkabeera. Me arkabeera jedhi. Arkabeera. Zila bahasya arkabeera. Arkabeera. Arka galkutti kaasi. Harra kaasi arka didde godheera. Sammuu kee didde godheera. Laphee kee didde godheera. Walitti maran sindandaan humna dhiiga olichaafi. Dhiiga Yesuusii na bilisa baatee. Harka sammuu irra godhadhaa sammuun koo bilisa jedha. Humna dhiiga olichaan sinii ta'eera. Ejaasa. Nagaan siifatu. Nagaan siifatu. Eenyu dhukkuba ture mana keetti? Daa'ima tokko dhukkuba. Eenyuun ishiin? Galaanaa jedhama. Galaanaa? Inni dhukkuba ture? Dhukkuba. Geessineetta mana yaala? Mana yaala deebisee baay'ee jechuun dhugaa qabee kirrii dhalina ija garagalcheetuma. Ija garagalchee? Afee moo namni? Argitanii iji garagalee kirrii ni dhufu. Fuudhanii deemuuf dhufanii Galaanaas abbaas hin danda'anii ibiddaan tuqnee irra nuti immoo mana isaa. Abbaa Galaanaa kottu kan namoonni dhugamuumsaa dhufta midhaan jedhisa shiitti hin deebi'u. Mana keessee nu kanarra seetan yaa harka walitti buusaa goofticha. Ameen. Kottu mee obbolee nagaan siifaa ta'u. As bahime marra bahasyaa. Nageenyi siifaa ta'u. Halkan edaajee qamaa bulte. Hirribni sin qabne sodaachaa bulte nagaa dhabaatu. Yesuus gooftaadha. Har'a garuu waaqayyo waan si sodaachisu sinis si biraan bise. Ameen. Akka keellachoon kaasine leelee beekee nimesiya ijoollee qaban. Reketerretere leebetee nimesiya. Qaba hin argamsiisan. Ganaa itti deebina kadhannaa. Biyya kana xiyyeeffatanii tumsin irratti ka'anii waaqayyo sinii ka'eera. Ameen.
Lama. Sadi. Abur. Tumera bakka kanarra hin dandeessu waan ta'eef. Sagalee guddaadhaan. Isa dura. Ibiddatti gali. Galanni jira biyya kana. Meeqa seeffannaan namatti hiikame. Mutu abbaa kee nutti baa. Dhugaa? Ati yoom roobii soomdalooti irra oolte? Kalees. Roobiin kaleechi. Kadhachaa turte? Kanaan dura qoricha bitattee juusii faana gurgurteetta? Mana keessa lol kaasaa. Bakka argitanii amma dhageessanii ishiin ejjennoo qabdi. Nan danda'u. Seexanni dabooroo. Ni ameen jedha. Warri sodaattan ameen hin jedhiin. Ameen jedha warri sodaan. Akkas seexanni daboroodha jedha. Seexanni abbaa sobaati jedha. Ameen. Amma abbaan kees bilisa amma tona siisii kadhadhu. Meer kaayikoot. Intaayu ilaalaan ture kot raiza galanni jira biyya kana argitanii mucayyoon abbaaf kadhatu abbaan mucaaf kadhatu mucayyoo kadhatu kotu bayi dhugaa anaa nyaatu moo anaa nyaatu dhugaa waaqayyoo waliin Yesuus gooftaan meetti qabee maaltu si dhagaame abbe Amen. Waaqayyo biyya fayyoo kaa'eera. Waaqayyo abdii dhageenya. Seexanni waan barbaadu yoo dhaqxe eenyumaanyu waan barbaadu haa gootu nutimmoo jabaa caalu waan ta'eef hin dandeenye waaqayyo jabaadha waaqayyo guddaa. Gammadanii. Harka keessan ol kaasaa sillachuu dhuga ba'umsa galataan as dhaabbatu. Ulfaadhu gooftaa. Yesuus yaa galatu. Dhuga ba'umsaaf kottaa. Maaltu si dhukubaa ture si? Amma jedhamee sochoosi natti agarsiisu. Baay'ee sawwee dura si ilaalaan ture deddeebi'ee miti. Dugdi baay'ee si rakkisa si. Dugdi keessa baay'ee si rakkisa. Jilba si qaba. Baay'ee rakkatta kana lamaan. Amma gadi jedhi ol jedhi miilli kee sii kameera dugdi kee sii kameera. Nasaan dhuga ba'umsaaf kottaa. Haaleluyyaa. Mee namni galata qabu jiraame. Hariin singgala hedduu kanaaf akka waaqayyo sin bira ga'e ameen. Dhagaa dhuga ba'umsaaf kottaa. Harka walitti buusaa gooftichaa. Sa'aatiin isaanitti kama nama kan isaaniiti waan ta'eef waaqayyo bira ga'e. Mee ilillee galata jabaa. Amma kallattumaan namni waaqayyoo gara kana dhufanii dubbii waaqayyoo nu dhageessisu harka keessa walitti buusaa gara kanatti sima.